Godoo kee keessa eenyu jiraata? Hanga dhumaatti eenyu dhaabbata? Eebbifamuudha mana kee keessa jiraachuun. Eebbifamuudha jecha kee dhaga'uun. Godoo kee keessa eenyu jiraata? Hanga dhumaatti eenyu dhaabbata? Eebbifamuudha mana kee keessa jiraachuun. Eebbifamuudha jecha kee dhaga'uun. Iddoon buufata kee namatti tola, achirraa argannaa ibbaaf jaalala. Amanannaa keenya si'in godhanne, akka Yaaqoob Israa'el jedhamne. Godoo kee keessa eenyu jiraata? Hanga dhumaatti eenyu dhaabbata? Eebbifamuudha mana kee keessa jiraachuun. Eebbifamuudha jecha kee dhaga'uun. Godoo biraa keessa hedduu jiraachuurra, obdi kee wayyaa kajeellaa ormarra. Ayyaanaaf ulfinaa si biraa arganne, maqaa kee faarfannaa baganaa qabanne. Godoo kee keessa eenyu jiraata? Hanga dhumaatti eenyu dhaabbata? Eebbifamuudha mana kee keessa jiraachuun. Eebbifamuudha jecha kee dhaga'uun. Galmi kee qulqulluu kan nuyiif hin malle, eenyutu keessa jira gaarummaa keef malee. Hundumaaf laattetta dhiiga kee eebbiste, sabaa fi qomoodhaan yoom addaan nu baaste. Godoo kee keessa eenyu jiraata? Hanga dhumaatti eenyu dhaabbata? Eebbifamuudha mana kee keessa jiraachuun. Eebbifamuudha jecha kee dhaga'uun. Irra deddeebinaan iddoo si yakkine, arjummaa keetiin guyyaa har'a geenye. Yaada jiggaasisaa nurraa balleessati, ibbaaf gaarummaa kee nurratti baay'ise. Godoo kee keessa eenyu jiraata? Hanga dhumaatti eenyu dhaabbata? Eebbifamuudha mana kee keessa jiraachuun. Eebbifamuudha jecha kee dhaga'uun. Godoo kee keessa eenyu jiraata? Hanga dhumaatti eenyu dhaabbata? Eebbifamuudha mana kee keessa jiraachuun.
eebbifamuudha jecha kee dhagahu.